Maal fuudhu dhufte har'ammoo? Sagantaa guddaa tokko horattanii isin afeeruu barbaadeen instructor. Attamitti namni xinnaan sagantaa guddaa qopheessaa walgoyoomsuudha malee mee? Kan koo miti nama biraa qopheesseen isarratti immoo namootuma gurguddaan afeeruu yaadeeni. Namoota gurguddaa keessaa immoo isin sammuu koo keessa dursitanii na dhuftan. Aha, irkoomatu sagantaa guddaa qopheessee immoo namarratti afeera. Irkooma sakanamu. Isin hin dhibu. Naman ta'e instructor. Maaloo anoo silaa yoo abdiin kutumsirra. Maala yaade? Maal yaaddela? Inni dhalatte tiyyaa kootu dhalate har'a dhalatte. Dhalatteetti? Har'a dhalatte. Akkasii? Situn dhalanne malee isheen illee waama dhalatte. Maal ta'e instructor? Dhaladheera malee. Dhalattaniitti jedhu lamaan keessanuu. Wal sirreessaa deemuu gaariidha jedheen. Isin iyyuu dhalattaniittu. Dhalanneerra hundumti keenya iyyuu. Maal hojjechaa jirraadha malee amma. Isheetu dhalate amma instructor. Guyyaa dhaloota ishee kabajuuf jedhee waan hundumaa qopheessee keekii kana qopheessee egaa umuriin warra durbaa kun immoo dafee deema. Tiyyaatu guyyaa dhaloota ishee kabajuuf. Meeqa umuriin ishee? Dubbatamu umuriin durbaan dubbatamu instructor. Kanan baranne isinii waggaa hamma kana lafarra jiraattanii. Hin dubbatamu. Umuriin durbaa dubbatamu. Kana baraas booddee yeroo durbaa jinaa osoo barbaaddanii hin gaafatinaa umurii ishee. Umurii durbaa hin gaafatinaa. Umuriin durbaa hin gaafatamu.